Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد من يخاف يوم الوعيد jedhama. Iidii jechuun ليس العيد من لبس الجديد، uffata haaraa uffachuu miti dubbiin, uffata haaraa duwwaa miti. Uffanni wama qabutu uffatama, inni rakkoo hin qabu. Haaraa dhabanus inni mana jiru numa ta'a. Haaraa uffachuu dhabde ati marduud wanti jedhu hin jiru. Ati haaraa uffatte maqbuul wanti jedhu hin jiru. Haaraa uffachuuf moofaa uffachuu irratti hundaa'u dubbiin, iimaaniin namaa jabaa ta'uudha. Sodaan Rabbii cimaa ta'uudha guyyaa ciidaa jechuun. ليس العيد من لبس الجديد، إنما العيد من يخاف يوم الوعيد. Iidiin sirrii ta'e kan eenyuuti? Iidii nama guyyaa waciidaa, guyyaa qiyaamaa sodaateeti. Iidiin sirrii kan nama Rabbi sodaatuti. Malee kanaaf guyyaan iidiyoo inni guyyaa cimaadha. Caalaa guyyaa ashrii keessaa immoo guyyaan iidii immoo caaltuu jabduudha. Guyyaa 10 keessaa isin guyyaa xumuraa, guyyaa xumuraati, guyyaa dhumaati miti, isin immoo guyyaa jabduudha. Guyyaan iidii. Guyyaa iidii sana keessa maaltu godhama? Salaatul iidii raawwatama. Salaata iidiitu gaggeeffama. Salaanni iidii kun akkam? Salaatul iidii raka'ataan, rakaa 2. Azaaniin qabu, iqaamaan qabu. Dura isaatii waan ta'e waan kana salaatu sunna wayii wanti salaatamu hin jiru. Imaamiin akka dhufeen haasaa tokkotti hin galu. Istawuu jedhee iidii itti ofuudha. Sunnaa Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kana gaggeeffama, sana gaggeeffama, wanti wayii oofamu wayii tokko hin jiru. Dura iidii jechuudha. Akka deemsa Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Khuxubaan isaallee gabaabduu wayiiti boodarra godhamti. Eega iidiin salaatame ka'e. Yeroo dhufe imaamiin harramachuudhuma. Wanti iddoo iidaa irratti wanti salaata wayiis hin jiru. Taa'uudhuma. Dhaqanii taa'uudha. Takbiiraatu immoo gaggeeffama. 10 kana keessa takbiiraa gaggeeffama. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Inni immoo ammoo waa qabeeti. Takbiiraa mutlaqaan muqayyadeenii adda qoodaniiru ahlul ilmiin, warri beekumsa qaban. Walumaa galatti immoo takbiiruma jechuudha, walumaa galatti yoo qooduu sanallee itti dhiibne iyyuu. Takbiiraadhuma Rabbumaan yeroo hunda ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Akka Rabbiin galatoonfattanuuf Rabbiin guddisaa jedha Rabbiin. Takbiiraa jechuudha isuma ammaa, isuma hadhaa, isuma borii, isuma hedduu kana, isuma eegasii darbe irratti illee jedhamuu qaba jechuudha 10 kana keessa. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Gabaabaadha ammoo kana kunoo. Dhedheeratu isa dhedheerincha isa sana namatti guguurrate. Baay'ee uuma salafarraa sabatti irraan of ga'uudha. Uuma salafarraa sabatiin of ga'uun baricha hin ga'a. Karaa jaraa keessa, deemsa jaraa keessa kifaaya. Ni ga'a jecha. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Kana magaalaa keessa fa'i deemaa jennaa jedhe. Sagalee hoo, sagalee addaddumaan jedhatamu. بصوت جماعي miti, sagalee walitti guuramanii miti, addaddumaan ooffatama jecha. صفة التكبير yeroo jedhanii dubbatan ahlul ilmiin addadduma ofiitiin itti ooffatama. Yoo sagaleen achi achi walirra bu'e, inni itti qassadanii walirra buusime, diingata walirra bu'e rakkoon qabu. Asii achi صوتا جماعي wal jalaa qabanii akkasiin walii wajjin yeroo tokkicha dhaabanii, yeroo tokko eegalanii, yeroo tokko maal ta'anii akkana waliin jedhin malee, sagaleen wal duuka huursu kun rakkoon qabu. Ni wal duuka huursu. Garuu بصوت جماعي yeroo tokkicha eegalanii, yeroo tokkicha dhaabanii, yeroo tokkicha ibtidaa, yeroo tokkicha waqfi, akkanaan wal duuka laallatanii namni amiiratti akkanatti deemuun inni hin barbaachisu. Jechuudhuma akkuma jiru jechuudha. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Salafarraa kan isa matee jechaadha. Kun guyyaa iidaa dura bu'ee eegala jechuudha. Yoo guyyaa Arafaa ammaallee ammumaayyuu Zulijjaadhuma guutuu keessaayyuu guyyaa iidaa immoo akka jabaa isa itti oofama jechaadha. Guyyaa yawmu tarwiyaa itti oofama. Yeroo yawmu Arafaa immoo achirraa eegalaa yookaan ni muqayyadin jedhanii garii ni kaa'u. Waan qoqqoodan qabu ilmiin akka ilaalcha jiraatu. Walumaa galatti takbiiraan yeroo kamuu jechuudhuma inni. Yeroo kamuu oofuudhuma, halkan guyyaa, yeroo masjiida dhufan, yeroo galan, karaa irratti, gabaa keessatti, iddoo hundatti takbiiraa jechuudha. Yeroo iidii dhaqan takbiiraa jechuudha. Yeroo galan kan Iidil Adhaa kun hin dheerata jechaadha. Takbiiraan isaa. Kan isa kaanitu illee yeroo jechumaan salaatan gabaabbata kan Iidil Fitriidha. Kan Iidil Adhaa ayyaamu tashriiqii keessa illee itti oofama jechaadha. Hin jedhama jechaadha. Ayyaamu tashriiqii. Samma salaata irratti hin biraa galu kanaa miti. Yeroo biraas hin jedhama, yeroo masjiida dhaqanu, yeroo galan, yeroo karaarra deeman, yeroo wajjin jiran, yeroo kophaa jiran. Rabbiin guddisuudhuma. Malee dhidhiphisanii yeroo salaataa bicha yoo imaamiin jedhe jedhanii, yoo imaamiin dhiise dhiisee biyya akka jedhu kun nama dinqii dhufe. Akkasii miti jecha. Yoo imaamiin dhiise ni dhiifamu jecha. Imaamii wajjin imaamii waliin qabatu wantichi. Jechuudhuma wantichi. Imaamiin salaataaf imaamii malee waan takbiiraa ofumaa jedha jechuudha. Ofumaa jedha jechuudha. Akkasi guyyaa iidii takbiiraa sana fa'i cimsamaa.